Aanaa Jilee Dhummugaatti sagantaa dhaabbii biqiltuu bara kanaarratti mariin gaggeeffameera. Bara kanatti sadarkaa biyyaalessaatti biqiltuulee biiloona 7.2 dhaabuuf karoorri qabameera. Dhaabbii biqiltuu aanaa Jilee Dhummuggaafis koreeleen teknikaa ashaaraa magariisaa itti gaafatamtoonni waajjira qonnaa gandootaa fi ogeeyyiin marii taasisaniiru. Sanada ka'umsa marichaa dursaan garee qabeenya uumamaa waajjira qonnaa aanaa Jilee Dhummuggaa dhiheessaniiru. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa Jilee Dhummuggaa obbo Abduu Muhammad sagantaa ashaaraa magariisaa bara kanaaf biqiltuulee muduraalee faayidaa dinagdee qabanii fi bosonaa qophaa'uu isaanii ibsaniiru. Hirmaattonnis karoora dhaabbii biqiltuu ashaaraa magariisaa bara 2017 milkeessuuf waliin ta'uun akka hojjetan dubbataniiru. Aanaa Jilee Dhummuggaatti akka waliigalaatti ganna kanaan biqiltuulee 685 dhaabuuf karoorfamuusaa odeeffannoon kominikeeshinii aanichaarraa arganne ni agarsiisa. Biqiltuuwwan miliyoona 3.4 dhaabuuf qophii taasisuusaa bulchiinsi magaalaa Bahar Daar beeksise. Kantiibaan magaalichaa Goshuu Indaalamaa yeroo ammaa kanatti rakkoo bara darbe keessa turre keessaa baanee kan dhaabne guddataa hojiin keenya firii buusaa magaalattiinis bayyanachaa jirti jedhaniiru. Magaalattiin hara xaanaan kan marfamte ta'uu ishee kan kaasan kantiibaan magaalichaa magaalaa magariisaa bosonaan marfamte ta'uun miidhagina ishee dabaluuf carraa guddaa qabdi jedhaniiru. Itti gaafatamaan qajeelchi qonnaa bulchiinsa magaalaa Bahar Daar Yesawuu Dammallaash sagantaan ashaaraa magariisaa yeroo eegalameerraa kaasee biqiltuun miliyoona 17 dhiyaatan bulchiinsa magaalichaatti dhaabamuu isaanii ibsaniiru. Bara kana immoo biqiltuu miliyoona 3.4 dhaabuuf qophiin taasifamuusaa beeksisaniiru. Kanneen keessaas dhibbeentaan 45 nyaataaf kan oolan ta'uu isaanii ibsaniiru. Qajeelchi fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo baankii dhiigaa magaalaa Kamisee fi gahee qabeessota waliin ta'uun sagantaa dhiiga arjoomuu taasise. Sagantaa kanarratti hojjettoonni buufata fayyaa magaalaa Kamisee dhiiga arjoomaniiru. Hoogganaan qajeelcha fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Usmaan Alii ogeessonnii fi hojjettoonni buufata fayyaa magaalaa Kamisee ogummaa fi dhiiga isaanii arjoomuun hojiin gaarii hojjetan dhaabbilee biroof fakkeenya ta'uu isaanii ibsuun qaamolee milkaa'ina sagantichaaf gumaacha taasisan hundas galateeffataniiru. Dabalataanis obbo Usmaan Alii arjoomni dhiigaa hojii yeroo tokkoo miti. Kanaaf dhaabbilee fi kutaaleen hawaasaa damee hundaan arjooma dhiigaa irratti tumsa gochuun iddoo biraattis cimee itti fufuun aadaa ta'uu akka qabu dubbachuu isaanii qajeelchi kominikeeshinii bulchiinsa sablammii Oromoo gabaaseera. ዘንድሮ ላይ እቅዶችን አቅደን ከሞላ ጎደልም ልክ ባቀድነው ልክ ሁሉንም ማለት ይቻላል ወደ 100% የተጠጋና ከዛም በላይ አቺቭ የተደረገባቸው ስራዎች አሉ ማለት ነው። hojiilee sagantaa maaddii guutuun hojjetamaa jiraniin bu'aan waggaa waggaan argamu dabalaa akka jiru ministeerri qonnaa beeksise. Deetaa ministeera qonnaa Dr. Fiqiruu Raggaasaa turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin akka ibsanitti sagantaa maaddii guutuu waggaa 3 dura eegalame bu'aa guddaa argamsiisaa jira. Sagantichaan oomishni aannanii foon lukkuu dammaa fi qurxummii dabalaa dhufuu eeraniiru. Bara baajatichaa baatii 11tti beellada miliyoona 3.8 qaalumsuun aannan litira miliyoona 11.4 hanqaaquu miliyoona 7 ol oomishuun akka danda'ames dubbataniiru. Hawaasni sagantaa maaddii guutuun bishaanii fi haroo malees naannoo isaatti bakka xiqqaatti qurxummii akka oomishu haala mijataa uumuusaas dubbataniiru. Giddugala cuuciin qurxummiitti dhiyaatu Bahar Daar, Baatuu, Arbaa Minch, Hawaasaa fi Sabbataatti argaman akka ciman taasisuuf xiyyeeffannaan hojjetamaa akka jirus eeraniiru. Qulqullina buna alergii caalaatti guddisuuf giddugaloota dhandhama dabalataa 4 banuuf qophiin taasifamaa jiraachuu abbaan taayitaa bunaa fi shaayii Itoophiyaa ibse. Abbaan taayitichaa qooda fudhattootaa nageenya federaalaa fi naannoo qonnaa fi damee daldalaarraa walitti dhufan waliin haala daldala bunaa seeran alaa ittisuun danda'amu irratti magaalaa Adaamaatti mari'ateera. Daayirektarri olaanaa abbaa taayitichaa Dr. Addunyaa Dabalaa tajaajila oduu Itoophiyaaf addatti akka ibsanitti bara baajataa xumuramaa jiru kanatti bunni toonii miliyoona 1 ol caalu argameera. Sharafni bunaa ji'oota 11tti gabaa alaaf ergameerraa argame kan bara darbeerraa yeroo wal fakkaataa waliin yeroo madaalamu caalmaa akka qabu simaniiru. Qulqullina bunaa alergii eegsisuuf giddugaloonni dhamdhama bunaa 9 banamuu isaanii eeranii dabalataanis giddugala dhamdhama bunaa 4 banuuf qophiin taasifamuusaa ibsaniiru. በውጭ ሀገራት ለስራ የሚሰማሩ ዜጎች መብታቸውና ደህንነታቸው እንዲጠበቅ የሚያስችል የተፈጠሩ ያሉትን የዜጎች እንግልት የሚያስቀር አዋጅ በመሆኑ ረቂቅ አዋጁ አስፈላጊ መሆኑ ታምኖበታል። Manni maree bakka bu'oota uummataa labsii Itoophiyaan namoota hojiif biyya alaatti ittiin ergitu mirkaneesseera.
Manni marichaa walgahii idilee 41ffaasaa taa'een labsii Itoophiyaan namoota biyya alaatti ittiin ergitu ilaalee sagalee guutuun mirkaneesseera. Mana maree bakka bu'oota uummataatti walitti qabaan koree dhaabbataa dhimmoota misooma qabeenya namaa hojiif erguu fi teeknooloojii Dr. Nagarii Leencoo labsichi nageenya ga'umsaa fi dandeettii dorgomuu gabbisuu kan dandeessisudha jedhaniiru. Akkasumas namoota karaa seeran alaa deddeebisuu ittisuun lammiileen karaa seera qabeessaan akka fayyadaman taasisa jechuun ibsaniiru.